Dachii ka har'a guute kana. Hoggansi tokko waggaa guutuu nu hoggane. Waggaa tokko jechuun bultii 360 nu hoggane. Waggaa tokko booda guyyaa tokko dogoggore. Takkattiin har'a inni dogoggore sun mahaqii goote jechuudha, waan inni dalage san guutuu isii. Waan kana kitaaba qofa osoo hin taane, turuu waa nama barsiisa. Xiinxalluu waa nama barsiisa. Bilchaatuu waa nama barsiisa. Dhiiroo, haga zambii namni dalage takkatti dhibbaan baay'essinu, kheyrii inni dalage dhibbaan baay'essitee kalee ol baaste laale achiin geette. Takkatti masantuu ibidda ta'ee waan inni diige dalage guutuu diiga. Sibira naafii sibiraa jechuudha. Naafii sibiraa. Akkasitti hubachuun nurran ture. Bani Aadamaa, namni hin dogoggoraa, aalimni tokko ni dogoggora. أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. Nama أشرف الخلق oliitu jira. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Haa, eenyutu tiifamaadha? Macsuum anbiyaatu nu keessa jira jiran. Fulaan macsuum jira. طيب، nama macsuuman tahin كيف تستغرب أنت؟ Namni tokko yoo ol ka'ee saffaa kana keessatti dhuufe, faanuma isin beektan haa dubbadhu, xaat godhe, maal jettaan? Maasi marre deebiin isaa maal ture? Maali wanni isin kolfitan? Huma namuu dalagurraa. Obboleeyyan kiyya, ani carraa laaftuu tana keessa nama muraasa na bira jiru kanaaf kan dhaamu, kaasumarraa immoo tarii sagaleen Shee Amiin Ibrootillee addunyaa irratti na dabarsaa jiraatu nan shakka. Isallee haa taatu, carraa gaariidha. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك hiika isaa tolchi. باب العلم قبل القول والعمل ma'anaa isaa tolchi, hubadhu, irra oolchi. Waan tokko dubbatuu dura dubbiin tun eessa na geessiti, eessa geessi waan jedhu tolchii qoradhu, tolchi gadi fageenyaan. Hojjechuu dura hojiin kun na baasa moo nan baasu kan jedhu diraasaa godhi, qoradhu, pirojektii isaa qopheessi haasawa tokkoof. Achi booda raawwachuun naman dhibdu. Feesbuukiin har'a dhufe maal maaliin waan isaan wal qabatu. Wanni inni eegu akhxaa'uma namaa malee thawaaba namni dalaguu miti ka eegaa jiru yoo xiinxallite. Akhxaa haasa'aan amma haasa'e kana keessa cuunfee yoo diina asii qabaadhe, amma jechoota itti aanuuf ka duraa ka duubaa hedduu mure, jecha fokkataa tokkicha hoggaa arge isa sun dachi irratti gadi dhiisa. Ka duraa ni muree beeki. Ka boodaatis ni mure. Dubbiin wal hiitii miire. Wanni inni barbaadu maqaa balleessu waan ta'eef. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi nu haa eegu. Isin ulamaa'in keenna, isin du'aanni keenna, nu eegaa. Nu gorsaa. Awwala uf gorsaa, eegas nu gorsaa. Eegas nu gorsaa, eybii nama tokkotti rarra'uuf, rarraasuuf shabaaba deemus yoo argine haa gorsinuu, nasihaa haa goonuu. Banii Aadamii, namni ni dogoggoraa. Dogoggora ilma namaatiin duukan deemnu nasihaadha. Namni yoo dogoggore wanni isa goonuun maali? Dafnee nasihaadha. Hajji Ibraahim waggaa dogoggore argitan, dogoggoraa oolaa guyyaarraa yoo argitan. Yoo dandeettan na dhuftan, dadhabdannaa bilbiltan, dadhabdannaa mana ergitan. Jamaal Sheekaa as keessa jira? Jamaal Haaji yoo? Hin jiruu? Sababii malee hin yaamne. Na dhufani waan tokko narraa dhaga'anii achi na dhufanii Rabbi jazaa haa kafaluufi. Wanni tun teeti moo teeti miti? Waan biraati miti. Mallaqa hajjii komiteeti irratti dabaltanii jedhanii wayita isaan hoogganan san ummata irratti mallaqa situ dabale jedhanii, booda ati bootaan qabatin malee odoma achi jirtu situ dabale jedhanii Harargee kanatti ufiifuu si abaaraa jiraniiyyuu Hararii kanatti naan jedhan dhufanii. Maa hin abaarree ree jara wajjin jennaan, mee hin qulqulleeffannaa, afaanuu afaan qabadhaa jennee si dhufnee jedhan. Ani sharateen itti galee jire, oo sanii gandi natti duula jedhee, gandi diinii keenna hin tolle. Qulqullina kiyya argan. Rabbi jazaa haa kafaluufi, an silaa na duulanis homaa naan godhanii, naa duulanis homaa naan godhanii, ofirraa bahaadhaani. Laakiin adeemsi akkas laal. Adeemsi in jaa'akum faasiquun Qur'aana sanirraa homuu nutti nafe. Jecha tokko argite yoo jedhes, hoo yoo jedhes, dhiiroo namni kun rakkatee jedhinaa, mee haa qulqulleeffannu jechuu duuba fiduu barbaachisa. Maaltu isa jechisiisee? Waatu duuba jiraa, ergaa qabaa. Dhiiroo rakkatina isillee jala kaa yoo jedhee jiraates jechuu, fakkeenyaaf maaltu isa jechisiise? Yoo qalbiin isaa itminaana qabaattee risaanni isaa rakkatee hin beekan, waan baay'eetu keessa jira. Waan kana ummataafis dabarsa, ofiifis hubadhaa. Rabbi nu haa tiisu, biyya teenya Rabbi haa tiisu, Itoophiyaa Rabbi haa tiisu, diina keenya Rabbi nurraa haa jiiksu, diina Itoophiyaa Rabbi nurraa haa jiiksu. Iddoo kamitti illee maal jennaan, nageenyi yoo jiraate haala gammachuu kanaan waliin jiraanna laal. Nageenyi hin jiru taanan immoo hin jirru nu hundinuu. Gammachuun amma jirtu tun hundi hin jirtu. Gammachuun tun nurra turuuf, tasgabbiidhaan biyyi keenya guddachuudhaaf nagaa nu barbaachisa. Tasgabbii nu barbaachisa. Misoomatti deebii nu barbaachisa. Achi duyda duuban rakkoon hundi hin dhabama. Diinii keenya akka gaariitti kaaddamanna. Nageenyi jiraannan. Rabbii kiyya, nagaa kan nurra tursiisi. Yaa Rabbi, nagaa nurra tursiisi. Haga qiyaamaatti nurra tursiisi. Nagaa mu'aqqataa miti ka barbaannu. የሰላም ፕሮግራም jedhaniiti Addis Ababatti walitti nu qaban baran, የሰላም ፕሮግራም የሰላም ቀን jedhanii achitti katabanii, warri isaa kun achi qabanii የሰላም ቀን jedhaniiti anaan dubbadhu naan jedhan. Nadhii isaan je'een, ayi dubbadhu jedhan, ministirtoonni hunduu jirti, dubbadhu. እንግዳውስ ይህንን አንሱት ከዚህ፣ የሰላም ቀን የሚለው መነሳት አለበት። የሰላም ዘመን የሚለው ለውጡት። በአንድ ቀን የምናከብረው ሰላም የለም። የዘላለም ሰላም ነው የምንፈልገው እኛ። Nagaa zalaalam Rabbi nu haa kennu. Egaa isinitti dheeradheetin jira, nan mirqaane. Waajimaa natti hin kennine, ofumarraa hin mirqaane bargaa. Sheekichi jimaateen na qama'ee mirqaane akkan jenne, homaa na kennine jimaare hin qamaane, egaa hin qama'us. Kanaaf isinuman mirqaane, hunda keessanu nagaa hunda walgahaa, nagaa hunda walgahuu Rabbi nu haa kennu. Asuma irratti hin dhaabuuf dirqama. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abbaan itti dabaladha je'ee mirga isaati. Sheekh Abdal. Gabaabduu takka sheekh irra buusa. Pirezidaantii keenya ka naannoo Hararii irra eegaltanii, akkasi pirezidaantii keenya ka majlii isaatii fi akkasi biyyaaf nagee biyyaatiis gabaabduu takka. Ani hedduu gammachuudhaan hedduu gammade. Eega Rabbiin na uume umriitii amata 94 maali. Pirezidaantii Islaamaa lama wal arge har'uma Rabbiin nu agarsiise. Irraa dura takkaan agarre. Umrii tana keessatti har'aan arge. Waanin takkaan harki Rabbiin agarsiise gammachuun akka namtichi anta rabbi ana rabbuka anta gabricha jedhee dogongoree jedheesa akkasiiti. Gammachuma tiyya tana Rabbiin gartee tan zalaalama Rabbi nu haa godhu. Isin umrii teessan Rabbi nu haa dheeressu. Khaaliqul khalqiin umrii teessan Rabbi nu haa dheeressu. Naga biyya tanaa tan zalaalam Rabbi nu haa kennu. Bulchiinsa islaaminaa kan hin arge kana kan zalaalam ilaa guyyaa qiyaamaatti jiraatu Rabbi nu haa godhu. Kan ilaa guyyaa qiyaamaatti jiraatu Rabbi nu haa godhu. Kan ilaa guyyaa qiyaamaa jiraatu Rabbi nu haa godhu. Naga biyya tanaatillee kan ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti jiraatu Rabbi nu haa godhu. Diinii irra ara galle kana ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti jiraatu Rabbi nu haa godhu. Wanni cufti nagaa dhaabbattee nagaa zalaalam Rabbi nu haa godhu. Nagaa ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti Rabbi nu haa godhu. Xilaata biyya tanaa Rabbi dhabama haa godhu. Xilaata diin Rabbi dhabama haa godhu. Gammachuun akka arra gammadee tana ta zalaalam Rabbi nu haa godhu. Gammachuu guyyumaan gartee idamtu Rabbi nu haa godhu. Ta torbaan idamtu Rabbi nu haa godhu. Ta baatiin idamtu Rabbi nu haa godhu. Ta amata amataan idamtu Rabbi nu haa godhu. Tan ilaa guyyaa qiyaamaatti gammachuu irratti waluma dhaabbattu Rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya Jannatul Firdaus Rabbi haa kennuuf. Sabaa isaatiin wali qabne Jannatul Firdaus Rabbi nu haa kennuuf. Diin inni nuu dhaabe sun bakkaan nu haa gahu. Ulaa nu banamte tanallee Rabbi nurra haa cufu. Akka bareedan Rabbi nu haa cufu. Akka gammachuu Rabbi nu haa gumnu. Akka gammachuu har'aa kana waa cufa nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Xiqqaa guddaa Rabbi haa gammachiisu. Biyya tana ka dhiiraa ka dhalaa diinii Rabbi haa faayu. Hidaayaan Rabbi haa faayu. Imaanaan Rabbi haa faayu. Khayrii Rabbi waliin nu haa qabu. Hamtuu Rabbi nurra haa qabu. Sallallahu ala Muhammadin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Salaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namarra buusaa jee. Murtii keenya haa olii galaati. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin du'aa isaan godhan nuuf haa qeebu. Kan isaan hojjetan Rabbi nuuf haa qeebu. Zalaalam nuuf haa godhu. Kan wal guddisu nu haa godhu. Rabbiin Allahumma allif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا ووحد صفوفنا واجمع كلمتنا على الحق ونصرة دينك يا رب العالمين. اجعل اللهم كل منا صابرا ولدينك ناصرا. دعاء شيخ ربنا هاكبل بحق سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب. شيخوتني خينيا دعائي خنكونو قد نتشالنو قد يا رب. خنسان جاء دعائي قد انشفاه تا رب نرى تقبلي. خنسان جاء قد أسنتشالنو قد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما محفوظا مرزوقا ملطوفا، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من عقبنا شرا أو مطرودا. يا الله خاتمة نتولش بودي خير نتولش خاتمة خير نوخن يا ربي خاتمة خير نوخن بودي خير نتولش بودي خير نجرش بودي خير لا إله إلا الله محمد رسول الله نختم. وصلى الله على أفضل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بالسر السراسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل.